Maqaan koo Mubaarik jedhama. Makiinaan na gaccee makiinaa Hiruufiidha. Asumaan ala na gaccee ka'u makiinaa keessa na kaa'ee mana hakimii na geesse. Mana hakimii gizee na geessu miilli koo hodhame. Jennaan gizee hodhamee koo hodhaan sun didee ciccite. Jennaan bootaan ashagame sunis didee dhiiguu jammare. Jennaan bootaan dhiige sun asumaan miila koorraa gizeen baasee hidhee asumaan takka hidhee ka'u asumaan miilli koo tortoree tortoree naan namni birrii walitti naa buusee ka'ee mana hakimii na geesse. Mana hakimii yaalaa gizee na geessee ka'u miilli kee opporishinii ta'a naan jedhani, opporishinii yookaan opporishinii ta'a yookaan miilli kee sitti cita naan jedhani. Jennaan asumaan dhufee amma akkanatti ta'ee jira. Eessatti si gacha'e konkolaataan? Qocii irratti. Konkolaataa akkamii si gacha'e? Ayiruufii. Taargaa isaa beektaa? Hin beeku. Okay. Maatiin keessa jiru kan kee? Haati koo bakka isiin jirtu hin beeku. Abbaan koo tishaayirii asiiti. Gizeedhaan gaddana makiinaan na gacceenaa namni na fuudhee dhaqu si akkamuu hin danda'u naan jedhe. Abbaan kee moo? Eh. Abbaan kee warra biraa qaba moo? Warra biraa qaba. Haadha biddeenaa kootiitiin waliin tasmaammaanu. Ati moo? Eh. Ati biddeenaa keessa hin jaallattu? Eh. Okay. Waliin tasmaammaanu. Abbaan amma ammoo adaraa birrii 15 kaffaleen bulaa. Maadaraa bultaa? Eh. Birrii 15 kaffalteema. Eh. Amma jechuun konkolaatichi konkolaataa akkamiiti kan si gacha'e? Ayiruufii akka gurraacha ta'e bunniidha. Ayiruu fi bunni si gacha'e? Eh. Taargaa isaan beektu. Eh. Jalqaba yeroo si gacha'e keessa si geesse? Asuma mana hakimii mana fuudhee deeme. Eessa? Mana hakimii hospitaala guddaa. Guyyaa meeqa ciiste achi? Achimoo guyyaan hin ciibsine haaluma na akkamanii kaanu asumaan ganna baasan. Achitti si gatee deeme namichi? Shufeerichi? Alaa achi gizee ganna baasanii kaanu jenaan asumaan na qabee ganna baasee ka'ee asumaan bakka inni dhibee dhabame. Gadi si baasee mooraa hospitaalaa keessa konkolaatichuma si gaceen si geessee kaasee si geessee ka'ee achumaan gadi si baasee si gatee deeme bakkeetti. Iddoon inni lixe nagarre ati. Ergasii hoo magaalaa keessatti agarteetta? Ergasii immoo argarra. Erga si gacee guyyaa meeqa? Adda bultii jaafamu maal ta'a? Lukki kee kun amma maal ta'e keessoon isaa? Foontu ciccitee gadi lixee bakka asumaan gugurraachee xuraawwan arge barbaade. Hin xiraa'ee? Eh. Maqaan kee eenyu ati? Mubaarik. Okay, akkasii? Okay, ayyee. Egaa kabajamtootaaf jaallatamtoota obboloota keenya, daa'ima kana magaalaa keessatti arganii ijoolleen bilbila koo barbaadanii bilbilanii na waamanii ani hin beekuuni akkuma inni himachaa ture jechaadha. Konkolaataa yeroo fi gaca'ee gateenii hospitaala geesse, namni geesse naan geesse natti fakkaata. Sana booda hodhee kee karaa irratti gatee deeme. Abbaan isaa immoo haadha biddeenaa biraa fuudhee yaalchisuu hin dandeenye waan ta'eef anamma sin geessa mana yaalaa. Mana yaalaa nan geessa, yaalchisuu nan jalqaba waan ta'eef tarii baasii yaaliif barbaachisu baay'achuu danda'a, hin beekamu. Anamma humna kootii yaaluu nan yaala, yaalchisuu nan yaala, wanti barbaachisu jiraachuu mala waan ta'eef na dubbisuu dandeessu. Ulfaadhaa, nan yaalchisa amma giidoo kooti jechaadha. Anamma mana yaalaa sin geessa. Odaa ullee si geesse yaalii sin jalqabsiisa. Abshir ishee. Abshir. Hojiirratti bakka biraa irratti gaca'anii ka'anii gatanii deeman.